mee yaada abbaan qananii yaada isaanii miidiyaaf kennanii komentii kana yookaan barreeffama maxxanfame kana walumaan dubbifna. Miidiyaa kana ni beektanii, miidiyaan kun namoonni kan itti yaada isaanii dabarfatan ni beektanii jedhee yaada. Ni of ajjeefti jedhee naaf hin seenu haqan barbaada. Abbaan qananii obbo Addunyaa Waaqoo Artisti Aduhaalem Jaarsa waan nuti hin ergineef qananiin kaadhimaa isaati jedhuu hin danda'u jedhani. Hariiroo isaanis dubbatanii jedha. Jaarsummaale nuti hin ergine waan ta'eef jechuun hin fuunee jechuudha walumaa galatti. Kanaafuu ni shakkaa jechuu isaati abbaan ishee. Barreeffama kanaa gadhumaatti akkasiin dubbistaniif fidee tampileerii gubbaarra kaa'uu danda'a. Maaliif jechi kun jecha abbaan ishee har'a kennate'a. Dhugaa dubbachuuf jecha inni kennate kanarratti jaarsummaa natti hin ergine intala kootti yookaan qalabatiin godhanne yookaan natti jaarsa hin erganne. Kanaafuu haadha manaa isaati jechuu hin danda'u jedhee. Hariiroo isaan jidduu durus dubbateera jedhee jira miidiyaan kun. Yeroo tokko tokko biyya keessas taane biyya hambaas haa jiraannu. Mucayyoon kun amma bakka dhugaa jirti, rabbii lubbuu ishee haa maaru. Kan darbeef boo'uu dhiifne yookaas immoo kan darbeef iyyuu dhiifne ofuma keenya osoo maal namoota nu biraa deemanirraa nuti maal akka barannu, maal baranname namoota deemanirraa, namoonni addunyaa kanarraa godaanan akkamitti akka isaan nu biraa godaanan, nama meeqaaf galame moo akkanumaan iyyinee suuraa maxxansi nuti illee barbaakkuma jara kanaa deemuuf waan jirruufi. Garuu immoo ilmi namaa kun akkamitti addunyaa kanarraa akka godaanaa jiru nama ajaa'iba yeroo tokko jechuun. Yaada abbaan ishee har'a kenne kuni baay'ee takkan ajaa'ibe. Maaliif yookaan haadha manaa isaa miti yookaan jaartii isaa miti, jaarsummaa natti hin ergine waan ta'eef kanaaf iyyuu isa shakkaa jechuu isaati. Dhugaa dubbachuuf yeroo tokko amma isaanii waggaa 2 waliin jiraatanii garuu yeroo ji'a 2-3 keessatti gaa'ila godhachuuf deemamu kajamullee maxxanfamaa ture. An dhugaa dubbachuuf haadha manaa fi abbaa manaa gaa'ila wal fu'aniin se'e amma abbaan isheellee dubbatee jechuudha akka isaan sirna godhatanii waliin fuudhe yookaas immoo abbaatti jaarsummaa hin erganne kuni kaa'ima yookaas immoo jaalallee walii jedhamu malee haadha manaa fi abbaa manaa hin jedhamanii jechuudha. Kanaafuu abbaan ishee shakkii qabu ibsatee jira. Isuma jedhee shakkuu isaati. Amma isheerra dabarraa rabbii warra jannataa ishee haa godhu. Maal sinitti fakkaate yeroo tokko gaa'ila jennee akkanumaan abbaa fi faana jiraanna. An dhugaa rabbi sinitti masiiras amma waa isheerraa haasa'uun barbaadu. Mee ofuma keenyarraa haa haasofnu. Biyya keessallee ta'e biyya Arabaa fakkeenyaaf gaafa biyya Arabaatii mee ijoollee meeqatu biyya Arabaatii galee booleetti dhiiraaf bu'ee dhiirri kaan meeshaa irraa fudhatee lubbuu ishee achitti baasee deeme. Yaadattanii jaarsa kooti jettee itti heeruma jettee. Kanaaf isheen kunillee abbaan ishee akka jechaa jiru ni agartanii. Waggaa 2 akkanaan faana jiraachuu jechuun nikaa hidhamuutu dadhabame moo biyyatu fagoo ta'e moo Ameerikaa fi Awurooppaa jiru moo rakkoon gidduu jiru rabbiitu beeka. Waan isaaniif itoo nikaa hidhatti waggaa 2 waliin jiraatan rabbiitu beeka. Maaliif warra isheetti madaa ta'e hafe duuti kun dhugaa rabbiseetti yoomillee taanaan inni du'e obbaafate akkuma haaciin inni du'e obbaafate isa jiru gubatee jedhe. Amma weellisaan keenyas rabbiin obsa isaa haa kennu, jajjabina haa kennuufi jenna waan jennu hin qabnu. Andu'aalem kanas akka abbaan ishee mijuutti abbaan ishee shakkii akka isarraa qabu barreeffamni kun akka mul'isutti baay'ee ulfaata dhugaa rabbi jechuun maatii ishee gubiitti hambistee jechuudha. Maatii ishee gubachaa hafe. Gurbaan illee akka hin taanetti cagangaramee gubachaa hafaa jechuudha. Gin inni waan ta'uu qabuyyuu inumaa jiraata. Maatiitti garuu gonaaddisa bara ta'e hafa. Dhugaa rabbisanitti gonaaddisa. Kanaaf walumaa galatti maal isiniin jechuu barbaade gaafa gaa'ila abbannu tokko gaa'ila beekamaatu abbanne rakkoo maal qaba. Gaa'iluma beekama gaa'iluma jechuun namoonni gaa'ila keessa jiranillee waan akkana wal gochuu isuuf osoo hin taane akkama abbaan ishee maxxanse kunitti
akkanattiin ta'u maaliifi gaa'iluma beekamaa dhaabbannee bakka isaan amma akkuma hirsaafniitti waliin jiraachaa jiru dhugaa rabbiin akka nama hirsaafniitti waliin jiraachaa jiruun se'eeyyu namuma bakka wal jechuun mana tokkotti galu kan maal sinii beekare kanaaf mana tokkotti galaa warratti immoo gaafa abbaan ishee immoo as deebi'ee waraqaan ittiin arganne yookaan jaarsummaa jiru abbaan ishee badii qaba an dhugaa rabbi sitti gaafa intalli isaa dhiira faana galtee teessu yookaan akka jaarsummaa ergamu yookaan niyaan talakoo maqaan aballeessite biraa deemi jechuudha immoo yookaan barumsa wayiif yookaan hojii wayiif walitti ufnee waan akkasiifaa jedhanii amansiisanii waliin jiraachuus ni danda'u. An akka yaada kiyyaatitti wanti akkasii fudhatamuun qabu dhugaa rabbi yoo gaa'ila ta'e gaa'iluma dhaabbachuu garuu immoo amma abbaan ishee akkanatti shakkii keessatti hafee beeki haadha manaa miti jee jira amma abbaan fuudhee hin jiru jaarsummaan itti ergatee jiru reefu akka gurbaan jaarsummaa itti ergachuu qabu reefu dubbataa jechuudha maa duran dubbanne ani yeroo tokko otoo uummanni jechuun ijaarsa kana yookaan abbaa ishee bicha osoo hin taane nuti uumamni biyya lafaa kanarra otoon teelaa nu ufa otoo akkas ta'eera ta'e otoo amma abbaan akkamitti fudhate isiniif fakkaate otoo waraqaan ergateera ta'e wanti kun hin dhalatu yookaas immoo otoo intala koo beeksisee fuudheera ta'e jechuu gara kanaatti fudhate na fakkaate dhugaa dubbachuuf gaa'illi sirriitti beekamaatu gaariidha maaliif haga tokkollee haadha manaa isaati waan taateef maaltu akka isarra gahee maaltu akka isheerra gahee maal taatee akka ishee miidhamte dirqama isaa baasa jechuudha seera fuulduratti amma garuu akkuma abbaan ishee jedhee waliin jiraatu malee waliin fuune jira kun abbaan ishee waliin jiraatu malee waliin fuune dhugaa rabbi ani karaa kana araboonni kun baay'ee kanatti tolan dhugaa rabbi biyya keenyaa fi araboota kana wal bira qabee yeroo ilaalu baay'ee natti tolan hamma gaafa qanii gaa'ila isaanii dhaabbatanitti dhiira ijaa hin argani silkii inda'uum silkii waliin qaban dhiira faana nuti garuu ergi wal quufnee ergi waggaa 2-3 wal faana jiraannee ergi wanti hundi darbee yookaan gaa'ila dhaabbanna yookaan umaratti wal dhiifna yookaan umaratti wal balleessinaa jechuudha dhugaa rabbi karaa kana biyya arabaa kana dhugaa rabbi gaa'illi isaanii akka ajaa'ibaa namatti tola dhugaa rabbi kanaaf abbaa isheef rabbiin obsa haa kennu yaada inni ibsate kana isiniin jechuun barbaadeeni namoonni baay'een barreeffama kana akka argitanitti ni beeka garuu immoo waan tokko maatiin keenyallee teelaa goranii otoo jechuurra gaafa gaa'ila dhaabbannu gaa'iluma qabatamaa baqa wanti si darbu hin jiru bar gaa'illi kun maanni maa hundisaayyuu birma qaqqabdaami dhugaa rabbi kanaaf isallee rabbiin dhugaa isaa haa baasu isheellee rabbiin dhugaa ishee haa baasuu fi nuti akkuma amantii keenyatti dhugaa jaraa barbaanna dhugaan ishee haa bahuu akkuma amantii keenyatti kadhannaa fi waan jennu hin qabnu waan gargaaru waan goonuufis hin qabnu abbaas yoo ta'e wallisaa keenya mana hidhaa jiru yoo ta'e immoo hamma dandeessan irratti duulu osoo iftanii baay'ee takka gaariidha dhugaa rabbi warra irratti